Nana. Akkamitti Dadhaabadhu na wajjin haasa isiin jedha gadi badi ati. Cabi rabbi si haa cabu. Gurbaa. Akkamitti dhaabadha? Ani afachu. Haxirii tanatti hin kalaayinii. Waxxee tanatti hin kalaayin siin jedhe moo siin hin jenne. Jettan jettan Maal gooteree wanni ati boqoo dhiibdee yay gurbaa wanni ati haxirii tana jala deemtuuf maali? Hirkachumaaf hin dadhabe. Dallaa keessan jala deeman lammata. Dallaa itti hirkatte intala hoo maal godhaa turte? Uma rabbiin beeka wallahi. Eh? Homa takkallee. Gurbannan hin kakatin. Homa takkallee. In badda moommaati. Biyyee nyaadhaatu jechuuf abaarsaa ila. Yay! Si cabsa siin jedhe duraanuu qontee atuu lamas si cabsachiisa si godha uf eegi. Eelaa itti yaade waan kan. Yay! Biyyan. Salaamu alaikum. Nurra laalina xoorinati seenne daa'imti intala tiyya takkatti ani akka ijaatitti ilaalu. Yay! Biyya latama waliin beeynu ta Shaashamanneen guutuun beeytu ta Arsiin guutuun beeytu. Yay! Balbala jala deemee akka ijoolleen ammaa gootu kana tuktuk irraan haa baratuu, Facebook irraan haa baratuu waliin beeyne. Yay! Haga an isii beeku, haga inni isii beeku an isan beeku. Mee ammaa achitti kalaa intala tiyyatti. Eela si mura wannaa muraayyaa, si mura siin jedha ila. Lamas si cabsa. Intalaa Faaximaa. Yee Faaxee tiyya, warqii tiyya, ani akka ijoollee taan gurguradhe si gurgura. Akka ijoollee taan ufirraa kennetti ufirraa si kenna. Yee durriyyee watakka waan silaa bareedummaan islaama ay yee akkanuma akkanaa miti sana yee waan bareedummaan islaamaa jettu san uf keessaa hin qabne kana wajjin olii gad hin deemin sitti hima akkana isinillee naa eegaa yee. Reef boqoon seene amma karraan seena kaanis. Ay faaxee abbaa faaxee kiyya. Sila bakka ani hagana mara. Aha aha. Ani an faaxiyyee maaf jedhee isaan kabaje malee. Miila na cabsullee homaan jedhu. Maali sila amma inni deeme daddafee tun deemuu ta'e ifiitiif faaxe faaxiyyee. Sila kunoo karra na barsiifte boqoo na barsiifte karra fedheen seena jaarsi kamaal akkanatti kana uffannaan jaarsa wayii na seete sila. Mee kifaate har'a siifan hojjedha. Amma akkam himee dallarraa sitti mul'adha. Hefa. Maali sila abbeetillee daddafee dhufa. Nama hin beektu jedhan. An amma yeroo tokko tokko fiiguun kiyya maaliif seetan? Dargaggummaan kun fiigicha barbaada. Kophaa kiyya fiigurra jaarsallee arii diqqoo waliin fiigee an dargaggummaa kanaaf malee nama sodaan fiigu. Abbaa faaxiyyee waan ta'aniif kabajaaf jalaa fiiga malee waan sodaadhu wayitii miti. Haa dhufu amma isumayyuu. Abbaa faaxee. Faaxee maali maali hiddi? Amma aga abbaan faaxee hin dhufne. Faaxee jedhe maali? Ila homa takkallee. Ha? Homa takkallee. An jaakeetii kana uffannaan jaarsa wayiitti fakkaattu. Gurbaa. Faaxee. Yee. As jirra dhufne. Eessa jirta? Deebitee dhufte akkana hin ilaalime. Yee. Asumatti hin deebi qa'ee tan hin ga'isiin hin jenne. Qe'ee tana hin ga'isiin hin jenne. Biyya naa daraa isin dhaamadhe moo isinitti hin dhaamanne qe'ee tiyya. Yee. Deebi'a. Maal eegarree mucaan kun haga kana waxxee tiyya keessa seenee gooroo seenee faaxiyyee tiyya. Yee faaxiyyee jedhaan inumaa faaxiyyee yee tana irraa gati yooma yaamte illee gurbaa. Yee argitanii amma jakkeetta lafa buusee deeme jakkeetta faashina jaalatti ijoolleen amma dhagaa isin faashina ka isin irratti mucaan imaana qabaan jettan ibaadaa qabaan jettan mucaan ka isin laaltan durriyyee mataa jala murtee deemtu istaayila isaati jettan. Yee uffannaa isaatu isin dhiphisa ka halkan social media irra isin bulchu isa san. Waan gootan hin beektan hundi keessanuu jecha. Kotiin biraandii jedhan san ila. Mee hin uffannaa iyyuu malaa nurrallee ima bareeda. Mee homaa nun godhu malaa nun ajjeesu. Nutti hin taatu maal wannattiin qonxa'e. Hadaraa isiniin jedha ammallee hadaraa mucaa kana hadaraa akka iddoo tiyyatti hin kaloofu. Akkana naa godha irraa naa eega abbona jalaa fudhatu edaa daa'im. Maali sila jaarsi jalaa fiinan nu tuffachuu barbaade? Fiinan nu tuffachuu barbaade? Jaakkeetti haa fudhatu. Ka akkasii 10 kenninaaf. Garuu waan takka ragaa naa qabattan. Gaafa intala isaa naa kennu maarii rakkaachuun isaa nafu, gabbara rakkaachuun isaa nafu takka jedhaa naa qabaa jaakkeetti kiyya. Akkanarraa hin daganne naa qaba. He? An ka akkasii barbaannaan 10 barbaadu makiina barbaadu jenneetu taannan illee dhabaa turre. Haa ta'u garuu nuti hin binnu jenneeti malee hin binne hin binnu. Bituun nutti hin ulfaatu hin binna. Faaxiyyee fecha immoo hin binna. Garuu akkanarraa hin daganne amaanaa rabbi jaakkeettii akkanarraa hin daganne takka jedhaa naa qaba. San ka sanirraa hafe homa takka waan sodaadhu hin qabu amma immoo. Yookaan gaafa nu gabbarri guddaa, yoo taan gaafa nu gabbarri guddaa, yoo as dhufnu abbaan uleen maal goona ree kara deemnu dhabnee barsanumaa fi keessaa gabbara keessaa takka jaakkeettii sannaan dagatina faaxe. Faaxiyyee. Faaxe. Wayyee. Yee. Gurbaan. Isini. Yee. Ana dhufe. Afachu. Hottee tiyyan gahin siin hin jenne ga'ee tanatti kalaayinii siin jedhamu siin hin jenne. Jettan wallahi jettan jettan jettan. Gattaa hime. Gattaa'u. Mee ol jedhe. Ol jedhe kun. Yee. Jedhe. Mee gattaa hime. Gattaa'e. Ol jedhime. Ol jedhe. Ol jedhe. Gurbaa asitti hin kalaayin siin hin jenne. Jettan wallahi jettan. Mee anaa kana amma yoo akkanan laaltu Haji Roobalee warqiin kun abbaa qe'ee tanaan fakkaatu. Fakkaattan hin fakkaattan alatti hin fakkaanne. Alatti hin fakkaanne isin hin fakkaattan. Haadha Faaxiyyee ati jettuu san abbaa Faaxiyyee ati jettuu san hin fakkaadhu aniin kun. Walla abbaa Faaxiyyee isinuma fakkaata. Isinuma fakkaata. Yee mee ayikoot. Isinitti himaa takki. Ani wotaaddara dargii akka tana beekta jeneraal. Jeneraal hin beeka. Hin beeka jeneraal. Hin beeka. Sirri beektami. Hin beeka. Amma qilleensarra si afuu. Si diriirsu. Duubaan si cibsu. Waa isin jeneraala mire. Mataan si dhaabu. Hooy jedhee amma. Qilleensumaanu na kuffistan. Qilleensumaanu. Argitanii amma waan tana sirrii qabadha. Kanatu jeeqaa ture qa'ee tiyya deddeebi'ee faaxee tiyya. Warqii tiyya. Haa baatu dhiisi. Haa baatu isima fudhataa waa ka biraa fudhataa mee. Achi darbu. Achi darbu. Ee darbime maal jetta amma maaltu qa'ee tana si deddeebise natti hime gurba. Ana moo? Homaa dhugama isinitti himadhu. Isin himatti himadhu. Himadhu mee. Mee akka reeftan allee hin godhina miidha. Ani maal amma kana sirra deebisuun hin salphataa sila. Lakka lakka. Hin dandeettan isin jennee. Maal jettam? Hin dandeettan. Waa isinitti himadhu. An amma isoo kiyya shabaaballee. Fuudhuu fedhallee. Akkan. Intala imaanaa barbaadallee. Bultii gaarii barbaadallee. Haqa rabbi. Imaana guutuu barbaadallee. Dhugaa gurbaa kee. Ilma barbaadallee. Akkan. Kanaaf immoo deemee jaarsa ergadhee ganda isinitti agarsiisuu ol jedhe. Mee ayi Ol ka'i mee. Ol ka'i. Ol jedhaare. Ol jedhe sirtuun norma cal nutti ga'ee qaataa si ariinaa dadhabne. Ila laala waan tana. An amma hin barreeffadhe. Maali kun mastaawushaan? Ila laala tuni ganda warra qa'ee warra abbaa bassaa san beekani. Warra abbaa bassaa? Intala isaanii jaarsa ergadhee gaafadhe. Akkan. Ila laala an amma hin qabadhe. Maal seetan? Jalqabatti kan rabbi beeku 300,000 na gaafata. 300,000. An amma 300,000 soo qabaadhe. Isii waliin bultii gaarii ijaaradha malee 300,000 nan amma. Maal godhaa haasaa? Ka'ee teessan jalan deemu jecha wanni kun mistira of keessaa qaba qabadhaa. Itti darbee. Wallahi biddilibsii 70 biti naan jedhe. 70. Shashamannee guutuu uffisuu eega. Arsii callaa uffata. Qabadhaa. San darbee biddilibsii 70 kanaaf achi seena. As dhufa. As seena isoo san jedhu. Akkan. Wayita sa'aatiin 7 ga'e waan nyaanne bilbilli narratti. Qiluu jedhe. Sirra bilbilan. Anaa Kan nyaata. achii kaasee abbeeraa kiyyatu biddilibsii 10 sii bita naan jedhe, lakkoofsi haarawa an kaasu edaa jaarsa jidduu keenna deemu. Ka jidduunaa. Ta dubbii xumur. Akkan. Gurbaan nana eessumni isii ka isoosiin hin dhalatin biyya naa badetu gale. Biddilibsii itti dabali naan jedhe. Tokko dabalee jedhanii qabadhaa dubbii kan. Intalluun dhalanne jedhan gaafa. Akkana itti fufi. Ana ariifadhee deefee gattaa of ta'u hin xumurre naan jedhe. Maal jettan jennaan obboleessi siillee baajaajii biti siin jedhe naan jedhe. Baajaajii. Akkanumatti dhiisee. Akkanumatti dhiisee. Akkan. Deebisee marumaayyuu jaarsa ganda biraatti ergadhe, ilaalaa tunillee maastawasha laalame. Tuni. Ijji tunillee nu dhadhabde bada gurbaa. Naa laalame. Warra abbaa Khadiijaa jedha. Mastaawashaa qabattaatiin kun warqii atummaan Maal kunu. Maal godha ree, sanoo hin yaadatin fi yaadannu. Warra abbaa Khadiijaa birdilibsiin 80. Kun achi. 80 10 natti dabale. Akkana gadi siqee maal jedha gurba? Shugguxii jedha sila. Mucaa xiqqaa shugguxii bite. A'uuzu billah. Abbaalleen dabali naan jedhe, ilaala irra jira. Abballee waa itti eda'e jedhan. Argitan. Akka sana. Kunoo waan biitti keessa jirtu argaa jirtan, gurbaa kana wanti ka'eeti irratti deddeebisa. Wanni silaa ulee ani ittiin dha'u tana akka miidhaatitti ilaaluu dhabaa isaa isa kanatu isa qabe mucaa. Sani dhugaa dhugaa waan jechuun isin intala teessan ta awwalaallee karaa shari'aatiin kennitanii. Akkana. Ta lammaffaallee karaa shari'aatiin kennitanii. Haqa Rabbiiti. Isinillee akka tasaa jijjiiramtanii akka warra bara kanaa gabbara na gaafattan jedhe. Sanumaafi malee kabaja keessa naqqiseeti miti, wallahi Rabbiin beeka kuno. Akkana godhe, amma qa'ee jala na deemuu tanatu, intala tiyya rakkisuu kanatu sirri'ii miti, karaan karaa tanaa miti, islaamummaan karaa tanarratti nun ajajju. Saniif gurbaa si duuka fiigaa ture narra hin laalin, ilma kiyya, ati nama lafaa dhufa'a akkana naa goota. Isinillee dhiifama naa godha. Rakkoo qaba, Rabbii sujuuda bu'i, Rabbii bu'i gurbaa, ol ka'i, miila irratti nukufi. Wanni takkaan ati naa gootu naa qabadhu, birdilibsii 80 intala tiyyaan lama odoo bira buuftellee natti tola. Takkittii qaxxaa'u. Taa'ime lafa gahe. Natti himame. Baajaajii mucaa xiqqaa haluuksii konkolaataa gurraachi kun hin jiru, ka yoo asii achi ilaalan homuu keessaa mul'an, diimaa keessa taa'aa gurraacha keessa taa'aa ka addaan hin beekam, mucaa hangafaati naa fiddaa siin hin jedhu. Wanni amma ati naa gootu Jettan. Jettan hin beekan jettan. Allahu akbar jedhime. Allahu akbar. Akka. Mee Allahu akbar jedha. Allahu akbar. Mee maal isinii godhaan? Deemiti nama sii qara'u dhaqee fidadhu kootu, sheekota qabadhu kootu, waaqa takkittii fiddadhuuf ta'a. Allahu akbar. Kana Jettanii isin. Allahu akbar. Akkana. Deemure. Eebbeen amma. Allahu akbar. Akkana. Takkitti Allahu akbar. Akkana. Akkas. Shaashamannee yay Arsii callaa warra warqii, warra bareeda, warra bareedummaa islaamaa tana ol fuudhee gubbaa sanirra kaa'e, yay warra duraan sarara jalqabaatirra jiru hoo bareedumsa islaamaa tanarratti hojjechuu irratti, yay har'a bakka san jirtanii isin. Wanni amma gurbaan kun asitti lakkaa'e kun callaan cuftiisaa yay soba takka uf keessaan qabdu. Shaashamanne duuban guutu, Shaashamanne, Arsii dhiisi waan kana, islaamummaan kana sin ajajne, karaa kanarratti sin ajajne, asirratti miti kan nuti ajajamne. Kanaaf ijoolleen mataa qortee mataa jala murtee ka isiin olii gadi fiiduuf kanaafi. Shamara heeruma dhoorgitan, dubara manatti dhoorgitan, qabeenya keetiif jecha, mucaa qabeenya qabuuf jecha. Ilmaan waa takka wanti dubbachuu barbaadu, diyaaspooraa ka isin ittiin eegaa jirtan, inni asii hamilee argatee, caarraa argatee Kanaadaa, Eeshiyaa, Awurooppaan deemin sun maal haa ta'u? Shaashamanne akkam godhu edda yee Kanaadaa asis si ijaarruu, Shaashamanne buqqifnee asii finnu. Shamarran teenna waan isiin halkan TikTok irra godhaa bultu beektanii ambana. Arsii dhiisi, karaan kun sin baasu. Arsii karaan kun sin deemsisu, dhaabi waan kana. Yoo amban dhiisaa waan kana. Bareedumti Islaamaa tun, karaan Islaamummaa tun, ee bareedumsa isii. Ee bareedina isii odoo karaa saniin intala teessan kennattan. Khadiijaan Faaxeen manatti naftu sila. Ijoollee umrii irraa oofaa jirtan. Karaa ganama nuu dhaamamte sanaan intala teessan kennadha. Ofirraa kenna. Kanuma isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Allahu akbar. Allahu akbar. Galatooma, ulfaadha jechaa.